beektahi wallaaltu siif gala jiruun koo dhugattiin si jaaladhanaaf jiraadhu jiruu koo sabboontuu Oromoo intala warra mootii addunyaa kana gubbaa situ badhaasa kooti rabbiin sinaaf kuule yaa abaaboo birraa akkamiin jiraadhamee an fagaadhee sirraa ani onnee laman qabu tokko qofaan dhaladhe jaalalleen koo si qofaa an si qofaan filadhe gola onnee koo seentee na dhiiksite jiruu koo si malee wannaan qixxaatu toora galee jiruun koo otoon jaalala kee lallabuu jireenya koo hunda dhiisee waan hunduma dursee si yaada dugdaan ciisee jaalalaan na boojite agartee garaa koo imalli koo si faana hin jijjiiru garaa koo ati filannoo kooti filannoo koo isa dhumaa ati jaalallee kooti sin jaalladha dhuguma ati jaalallee kooti sin jaalladha dhuguma. Namni jaalalaan qabame numa ciisa malee rafu hanga nama san argatu waa isaa dubbateen quufu. Dhugumatti gaa Musaab ni dubbate dubbii keessa isaa waggaa meeqa cinqaa jirtu tan akkatti isa cinqaa jirtu illeen akka ergaan tun bira geessee fi hubattuuf sheer laayik gochuu hin dagatinaan isiniin jaa warroonni burqaa laayif istooriif haaraa taatan fuula burqaa laayif istoorii fooloo gochuu hin dagatinaan isiniin jaa warroonni xalayaa jaalalaa keessan ergattanii jirtan xalayaan jaalalaa keessan obsaan eeggadhaadha asumaan warroonni xalayaa kheyridhaa ramadaana kanaaf ergachuu barbaadan dhaamsa ummataaf dhaamuu barbaadan balbalti xalayaa kheyrii banaadha xalayaan kheyridhaa ramadana kanaaf yoo ergatan hunda dura aantee isiniif dhiyaatin isiniin jaa filannoon keessan burqaa laayif istoorii haa ta'u hunda keessan isin jaalladha warroonni xalayaa jaalalaa ergatan obsaan eeggadha. Qilleensi jaalalaa bubbisii halaala qilleensi jaalalaa bubbisii ilaala qilleensi jaalalaa barsinii balbaala dachee magariisa faanti hawwanti mul'atti.